متم نوره ولو كره الكافرون. Annaba'ul Aziim kun qophii oduu guddaati. والصلاة والسلام على محمد أبا قندالة هوغنا قائد العالى هرقما زوجنا الحمد لله ربي كنت أمة نبي كرازاني غلبابي لغزل عبر فرمنا فارنكي يا إلهي جميع الحمد لله. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota fi hordoftoota Annuur Miidiyaa. Kun Annaba'ul Aziim sagantaa torbeedhaan isiniif dhiyaatudha. Hanga xumura sagantaatitti nu faana tura. Karaan quraanaa badiisa namni dide badiisa yaa jamaa waan biraa dhiisaa yaa wasnu dhiisaan kadhannaa. عن عمر رضي الله عنه قال، عمر الراء فمي ربي سرها جالت وكان جري: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتما نتي إرجما ربي برتا آجرو، ذات يوم قياتك، إذ طلع علينا رجل، نمچ كنت أسبهج، شديد بياض الثياب، وفن كان أدات، شديد سواد الشعر، دبسان كان قراچو، لا يرى عليه أثر السفر، mallattoon imalaa ka isarraa hin mul'anne، ولا يعرفه منا أحد، namni tokkollee ka isa hin beyne، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ergamaa rabbii bira taa'ee، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه، jilba ofii lamaan jilba rasuulatti irkisee، ووضع كفيه على فخذيه، harka ofii lamaan gudeeda rasuulaa irra kaahee، قال، ni jedhe: يا محمد، يا محمد hoo jedheen، أخبرني عن الإسلام، إسلام ما لك تاتي مينا في مجرين. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجم ربي كان جرين: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. إسلام ما جتشون tokkoffaa ragaa bahuudhaa jedheen, haqaan gabbaramaan dachii fi samaawaata keessatti illee hin jiru إلا الله, allahin malee، وأن محمدا رسول الله, muhammad ammoo ergamaa rabbii tahuu ragaa bahuudhaa, tokkoffaan kana jedheen. وتقيم الصلاة, lammaffaa salaata yeroo isii eeggatanii salaata shanan salaatuudha jedheen. وتؤتي الزكاة, akkuma san qabeenya namaa yoo zakaan keessaa gaheetiin hin jedhe zakaa keessaa baasuudha jedheen. وتصوم رمضان, afraffaa baatii ramadaanaa keessa soomana soomuudha jedheen. وتحج البيت, shanaffaa beeytii rabbii kaabaa hajjuudha، إن استطعت إليه سبيلا, yoo aanjaa qabaattee karaan nagaa tahee waan ittiin deemtu qabaatte hajjii umrii keessatti yeroo tokko hajjuudha jedheen. Kanatu islaamummaadha jedhe. قال: صدقت, dhugaa dubbattee jedheen namichi kun. قال: فعجبنا له يسأله ويصدقه. Amma namoonni yeroo san bakka san taa'aa jiran hin dinqisiifannee jedhan, namichi kun yeroo gaafatu akka waan hin beeyneti, yoo rasuulli ammoo deebii deebisuuf akka waan san beeku dhugaa dubbatte jedhaanii nu dinqisiisee jedhan. قال: فأخبرني عن الإيمان. Ammas namichi kun deebi'ee rasuula gaafatee iimaana irra naa himi jedheen. قال, ergamaan rabbii ni jedhe: أن تؤمن بالله, rabbitti amanuudha, rabbiin kan na uume, kan na razzaqu, kan ajjeesu, kan na kaasu, akkuma san kan gabbaramu, ka ibaadaa haqa godhatu rabbuma qofa jedhee itti amanuudha. Lammaffaa, وملائكته, malaa'ikaan rabbiin uume gabroota rabbiitii, hin nyaatanii dhuganii ibaadaa rabbii qofa godhanii jedhee kanattillee amanuudha jedhe. وكتبه, akkuma san kitaabbiin rabbii hundi isiituyyuu haqaaf buutee haqaan buute, kitaabbiin gurguddoon kan akka tawraatii, injiilii, zabuurii, qur'aan, akkuma san suxufiin xixiqqoolleen hundi isiituyyuu haqaaf buutee haqaan buutee hundi isiituu rabbirraa jedhanii itti amanuudha jedhe. ورسله, ergamtoonni rabbi hundi isaaniituyyuu warri rabbiin isaan erge haqaaf ergamanii haqaan ergamanii jedhanii itti amanuudha. واليوم الآخر, guyyaan boodaa, guyyaan qiyaamallee ni dhufaa, eegasanii kaafamnillee ni jira, erga kaafamanii waan hojjetan irratti hisaabnillee ni jira jedhanii kanattillee amanuudha jedhe. وتؤمن بالقدر خيره وشره، وتؤمن بالقدر خيره وشره, qadara rabbii kan khayritii fi kan sharrillee hundattuyyuu amanuudha, jaalatuudha, kanatuyyuu iimaana jedhama, arkaanni iimaanaa kanniini jedhee. Jedhee Rasuulli himeef. Qaala sadaqta, namichi kun amma dhugaa dubbattee jedheen. Qaala fa akhbirnii anil ihsaan, amma immoo mee ihsaana irraa naaf himi jedheen. Qaala an ta'buda Allaha ka'annaka taraahu. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkana jedhanii deebisan. Ihsaana jechuun an ta'buda Allaha Rabbiin gabbaruudha ka'annaka taraahu akka waan ijaan uf duratti argaa jirtutti Rabbiin. Fa in lam takun taraahu yoo atillee ka isa hin argine taate fa innahu Rabbiin yaraaka si argaa kana beeytee akkasitti Rabbiin gabbarutu ihsaanaa jedhama jedheen. Qaala fa akhbirnii ani saa'a hayyee amma ammoo waa'een qiyaamaa kun akkam mee naaf himi jedheen. Qaala mal mas'uulu anhaa bi'a'lama min as-saa'il. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ani waa'ee qiyaamaa sirra hin beekuu jedheen. Qaala fa akhbirnii an amaaraatihaa hayyee mallattoo isii irraa hoo naa himii jedheen mallattoon qiyaamaan dhuftu maal naa himi jedheen. Qaala sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii akkana jedheen. An talida al-amatu rabbataha namittiin takka lubbuu isiif sayyida taatee akka sayyidaatti isii bulchitu dhaluudhaa jedheen. Waan tara al-hufaata akkuma san ummata miila qullaa deemu al-uraata kan uffata qullaa deeman al-aalata ummata hiyyoolee ri'aashaa ummata tikfattee tahanii jiraatan arguudhaa jedhe. Yataxaawaluuna fil bunyaan ummanni dur haala kanaan jiraatan sun duniyaan itti bal'attee ijaarsa wal gubbaan fooqii ijaaruu keessatti ka wal dorgoman arguudhaa jedhe. Qaal eegasii thumma inxalaqa falabisnaa maliyan namni kun nu biraa ka'ee deemee xiqqoo yoo jennu qaala lii ergamaan Rabbii naan jedhee jedhe. Yaa Umar, yaa Umari hoo atadrii mani saa'il namni amma reef dhufee gaafilee kana na gaafate eenyu beeytaa naan jedhe Rasuulli jedhe alayhi salaatu wassalaam. Qultu hin jedheen jedhe Umar. Allahu wa rasuluhu a'lam Rabbumaa fi ergamaa isaattu beekaan hin beekuu jedheen. Qaala fa innahu Jibriilu ataakum egaa Rasuulli maal jedheen fa innahu Jibriilu bar namichi reef dhufee gaafilee san na gaafate suni Jibriilii ataakum yucallimukum diinakum diinii keessan isin barsiisuuf dhufee gaafilee kanneen na gaafate malee wallaaleetii mitii jedheen. Rawaahu Muslim. Rawaahu Muslim. Gabaasni kan Muslim. Karaan Qur'aanaa badiisa namni harkii dide badiisa. Yaa jamaa waan biraa dhiisaa yaa wasnuuf dhiisaan kadhannaa. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya hadiisa guyyaa har'aa kanarraa waa sadi hubattanii tokkoffaa arkaanni islaamaa maal akka ta'e arkaan islaamaa shanantu as keessatti argama. Lammaffaa arkaanni iimaanaa jahanuu hadiisa kana keessatti walitti qabameetiin argama. Sadaffaa ihsaana wanti jedhamu arkaanni ihsaanallee as keessatti argama. Kana hundaayyuu hadiisa kana keessatti walitti qabamee kan isiniif dhiyaatedha. Sagantaa guyyaa har'aatiif qopheeffannee kana fakkaata. Guyyaa biroo hadiisa birootiin hanga walitti deebinutti fi amaanillah. Karaan Qur'aanaa badiisa namni harkii dide badiisa. Yaa jamaa waan biraa dhiisaa yaa wasnuuf dhiisaan kadhannaa.